Ani qilleensa na dhagahimee gurraan waa tokkoon si hima dhugaa kiyya baaseen jabeessee sitti dhama. Lubbuun jiraachuu keetiif anaa sababa siif ta'e addunyaa gubbaa jooreen bakka jirtu si ga'e. Qaama keessaniin olii gassa keessa yaa'a ruuyisii taheen taligaateetiin gubadhee ba'a. Somba kee argansiiseen onnee ta'e jiraachise dhiiga kee dhaliilcheen tiruu ta'e sochoose. Hagubate na baafteeti qulqulluu na galfatta sababaan an jiruuf bar fayyaas nu argatta. Nafaafi surriin teetiinis anuma fayyadamta bu'aatii irraanfattee dhukkubaan nama hoggaafatta. Garuu yaa nama akkamiin na dagatta maqaa koo dhiiftee maaliif dhibeedhaan na waamta. Eegaa qofoo tegattee arrabni kee dhugaa waakkate olmaan siif oole kaaddee galata koo wallaalte na dhageessiif himaa eega dhugaa haalte. Jiraattee argamuun kee jiruu kiyyaan malte. Galata kiyya waaqatte malee ayyoomuu siif waayila geejjiba jiraachuu ta'een addunyaa irratti tajaajila. Gaafaatti dhukkubaan laaftee firri kee anas keessas laala. Gaafaatti dhukkubaan halawwattee firri kee anas keessatti laala. Ni jirtaa fi ni duutee ta'e anaa murteessee madaala. Ani mallattoo jiruu teetiiti jiruu ta'e anaatu eega. Riqicha du'aa fi jiruu ta'uu mukni gaaraalleen ragaa. Riqicha du'aa fi jiruu teetii ta'uu mukni gaaraallee naa ragaa. Gaafa guyyaan kee ga'e anumaatu sirraa cita dandeessee nan argattu daaddaas hin qabu gita humnaanis nan eltu maal innis waa kamtu na bita maal innis kamtu na bita. Beellamni uumaa keenyaan hin ooltu atis ni duuta silaa erbuu diiguu baatte arraas siif waayila humna siif dabaleen du'arraas eewala. Garuu waati diideeti galata koo dagatte tola kiyya daboolteeti badiinatti hojjette. Anis siif hin hilu eega karaa kana dhufte gatii koo wallaaltee akka feeteen na afuufte. Qulqulluu kiyya makamtee dhaliilummaa ta'u booreesse buufaa xuraa'aan buuftee foolii koo ajeessite. Fuggisoo galata kiyyaa hijaannaaf deebifte baraarsaa lubbuu ta'uu wallaalte shiraa naqa koo awwaalte. Kanaan dura waa hedduufin garii sii dhoksee gariif siif godhe obsa gochi ati yaaddu martii obsa nama halibsiisa. Amma booda gahee raaseen si diddiisa muka sitti hafarseen biyya lafaa si kaasa dhukkee si afuufeen ijatellee jaamsa bubbisee muka jigseen imala kee gufachiisa. Tolaan si yaa'uu noo siitu didee humnatoo anis sarara sin garsiisa qaama kee dideetiin diidaatiin si boqoisa. Bombaleetii taheen caayaa ta'e lulee balleessa masaraa ta'e raasiin mana kee diigee jiigsa. Sanyii ati facaaftee dhukkeeniin haxaawa. Rooba cabbii dabaaleen han cabbiin sirra naannawa. Tun adabbii siin malteettanaa hundaa sirraa booya. Gaafaan an dallane uumaan uumamarraa si fooya. Gaafaan an dallane kophaa uumaan uumamarraa si fooya. Humnatoo irraa subadhu yeroon qeebaladhu adabbii yakka ol tuullattee daran hin goggoisin qalbii. Galata gaafii kootiitiif arra dhabdus deebii boru quba nyaattaa mudattee gaabbii. Arrabbiitu naaf kannee humnaa fi annisa hunda dabaaseen tolaaf lolaas garsiisa. Dandeetii too baruuf maqaa keenyaa fi mimoggaas ichi tilmaameen tartiibaan si tarreessa. Kiyya yoo baruu hawwite gochaa jechaanin si ibsa.